እንድትረዱት የምፈልገው ሌሎች ኃይሎች በኢትዮጵያ ክብርና ጥቅም ከመጣችሁ አንገቴ ይቀላል እንጂ አይደረግም። እሱ በመጠምዘዝ የሚሆን ነገር የለም። ተላላኪ መንግስት ወሊ ቢርመኔ ተቆሃታኑ ሜቶኩማ ለሚኩ ኢልማን ቦረን ባሪማ ኦሮሞ ተኩማ ኢልማን ቦረን ባሪማ ኦሮሞ ተኩማ Dr. Abiyin rikordii haaraa galmeessuudhaaf jedha. Nama akka addunyaatti Prime Minister ta'e biyya kiyyaaf nan lola, biyya kiyyaaf lubbuu kiyya nan dabarsa jedhe nama yeroo jalqabaa ta'uudhaan nooveelii lolaa yookaan nooveelii ajjeechaadha yeroo jalqabaatiif nama fudhatu ta'uun isaa waan hin oolu. Qilintoo keessatti hayyoota keenya hidhamtoota mana hidhaa keessatti jiran irratti jeequmsi garagaraa godhamuu fi wantoota garagaraa irratti yaada garagaraa qabadhee dhiyaadhee jira. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu ilmaan biyyaa bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaariyee isinaa dhaqqabuun isin jedha. An mootiidha. Guyyaa har'aa yaadota kan amma dubbadhee fi kan kana fakkaatan irratti yaada dhedheeraa fi yaada hedduu bilchaataa ta'an isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na wajjii turaan affeerraa koo yeroo hundaati. Chaanaala kanaaf yoo haaraa taatan subscribe, like, share gochuudhaan chaanaala kana jajjabeessaa, chaanaala kana akka guddatu godhaan affeerraa kiyya yeroo hundaati. Baga nagaan dhuftan irra deebiidhaan. Egaa akkuma beekamu Dr. Abiyyin ani biyya kiyyaaf nan duula, biyya kiyyaaf lubbuu koo nan dabarsa jedhamee miidiyaa irratti ololli garagaraa oofamutti jira. Viidiyoo jalqaba irratti isin dhageessise sana irratti Dr. Abiyyin biyya kiyyaaf nan duula jedhee kallattiidhaan wanni dubbate tokkollee hin jiru. Garuu wanni jedhe namoonni gara qaxxaamuraatiin namoonni bifa hin taaneen biyya kanarratti aangoo qabanna jedhanii yaaddan abadan lubbuu kootti baya malee hin danda'amu waan jedhu ibse. Sanirraa kan ka'e miidiyaaleen garagaraa Dr. Abiyyin biyya kiyyaaf nan duula nan hidhadha jechuudhaan hamilee garagaraa itti horanii gara lolaatti dhiibutti jiran tarii lola kanarratti deemee ni lolaa fi hin loluu san gaa walumaan itti dhufnee laalla. Haa ta'uyyuu malee otoo inni gara lolaatti hin deemin aangoon isaa nama biraatiin dhuunfatamee jira. Dr. Dammaqaan amma aangoo isaa qabatee jira. Doktoraa miti, doktorumaa jennuuni. Aangoo isaa qabatee jira gaa maaltu yaadameeti? Siyaasa tapha siyaasaa kana duubaan maaltu jira? Dr. Abiy gara lolaatti oofanii dhiibanii faaruu itti naqanii itti zarraaf jedhanii gara lolaatti oofanii aangoo irratti ufii ba'uun maaltu yaadameeti? Dr. Abiyyin hin lola yoo ta'e inni kaanis aangoo qabatu maaf hin lolle? Maaf innis gara lolaatti hin deemne? Wanni jedhu gaafii natti ta'ee jira jechuudha. Dr. Dammaqaan aangoo qabatee aangoo isaa fudhatee bakka san taa'ee bulchuun maaliif isa barbaachise? Lola yoo ta'e lola lachiifuu biyya Itoophiyaan Dr. Dammaqaafis Dr. Abiyyiifis biyyuma hunduu biyya walitti qabna. Keessattuu naannoon amma miidhamtu irra jiru naannoo Amaaraati. Yoo sanis kan wal qabsiifne kallattiidhaan loluu kan qabu Dr. Dammaqa ture. Dr. Abiyyin sadarkaa Prime Ministerummaa irraa ka'ee gadi bu'ee koloneelummatti loltoota keessatti deemee hirmaachuun maaliif barbaachise? Tapha siyaasaa kana boodaan maaltu jira? Wanna jedhamu laaluun hedduu barbaachisaadha. Hayyoonni garagaraa waa'ee kanarratti maal jechuutti jiran? Siyaasa kana keessa maaltu calanqisa? Maaltu deemutti jira? Hayyoota biyya keessaa fi biyya alaa irratti waa hedduu jechuutti jiranii gaa akkuma namoonni mammaaksaadhaan bifa barreeffamaatiin bifa walalootiin karaa garagaraatiin ibsachaa jiranii warroonni deeggaranis ni jiru. Warroonni akka qoosaatitti Dr. Abiyyitti qoosu jiranis jiru. Gaa mirga namaati. Namni deeggaruu fi qeequus mirga qaba, mirga uumamaati. Haa ta'u malee hangammaatti walleen Dr. Abiyyiidhaaf bahe hin jiru. Guyyaa muraasa keessatti walleen Dr. Abiyyiif akka gadhiifamu shakkii takka illee hin qabu. Walleen ajaa'ibaa jechuudha kan faaruu itti naqu jechaadha. Caalaa Bultumee faan maal akka eegan ammallee naaf hin galle. Silaa doktorri keenya ni hidhadhaan deemee lola jedhee dubbii hagana ga'u kana dubbatee Caalaan faan rafuu hin qaban ture. Akkuma argine Dr. Hangaasaan faanis ni hidhadha jechuu jiranii pirezidaant Maammeen anis doktora keenya Prime Minister Abbichuu irraa hafee jireenyi an jiraadhu tokkollee hin jiru biyya koo nan bilisoomsa jechuudhaan kilaashii ofii qabatanii gara lolaatti ka'u jiranii.
isaa afaanii dubbate hin barre gaa hundi qeerroo fi qarreen manni biyya keessaa ka'ee gara lolaatti deemuudhaaf jira nabiraa nafinaa jedhee jira yaamichi addaa godhee namoonni biyya keessan jaalattan namoonni seenaa dalagee dabra seenaa dalagee du'a maqaan kiyya haa ka'u jettan hundi koottaa gara lolaatti jedhee yaamee jira kan dargiitiin adda dargiin yeroo 10 fi 15 ol fedha isaatiin osoo miidiyaadhaan gara dirree lolaa deemee jira hin jenne mistiraan sekireetiidhaan deemee lolaa ture kanaaf warroota achitti argantu ragaadha miidiyaadhaan gabaasee yookaan gaazexaadhaan of gabaaseetii miti kan ammaa kun ammoo adda garuu dargiin akkasitti ofii haalolus malee sabaaf sablammiin hundi gara lolaatti jedhee sabaaf sablammii hunda dirqaman gara lolaatti oofaa ture Dr. Abiy namo bifa jaalalaatiin oofu jira anis ka'e koottaan afaana wanti garaagarummaan yeroo sanii fi yeroo ammaa jiru yeroo kan dirqamaan nama ari'atti gara mana waraanaatti nama oofanii yeroo ammaa kana ammoo jaalalaan gara mana waraanaatti nama ajjeesan duuti duuma garuu dirqamaan nama oofuu fi jaalalaan nama oofuu garaagarummaa guddatu jira asirratti gaa doktorri keenya noovela addaa fudhachuun isaa hin oolu yoo aqumaan gara dirree waraanaatti ka deemu taate hayyoonni tokko waan biraa jechuu jiran sababa godhatee dirree waraanaa jira jedhee biyyarraa baqachuudhaaf yookaan dheessuudhaaf dhukkee kaasuuf awwaara kaasuudhaaf wanta garagaraa mijjeeffachuutti jira warroonni jedhanis jiru angara kanatti amanu maaliif baqachuu barbaade xayyaaraa fi kaafatee awwaara dhayuu hin danda'a wanti garanaaf garas jedhee wanta jedhu hin jiru akkanatti fakkaatutti dubbiin ifaa dubbiin kallattiidha garee sobee garana sobee rooba isinii roobsifne ani nugusa torbaffaadha ani Yesuus Kiristoosidha jedhee waa hedduu dubbatee jira amma immoo biyya kiyyaaf lubbuu nan dabarsa anaa ol namni biyya isaa jaalatu hin jiru prime ministeriin anaa ol biyya jaalatu yoomillee hin dhufu waggaa 50 waggaa 60 isin bulchuudhaaf akkanatti isin sobuu qaba jedhee tooftaa kanaan ummata sobuu fi onnee ummataa keessa seenuudhaaf yaalii godhamaa jiru malee waan biraanatti hin fakkaatu Dr. Abiyyiin dhugumaan kallattiidhaan dirree waraanaa seenee dhukaasa taanaan kaameeraa waan jaalatuuf suuraa waan jaalatuuf isaa dhukaasu ammaan nutti viidiyoon gad nuu dhiifama waan ta'eef obsaan eeggadhaadha wanni hin taane hin jiru wanni hunduu suutumatti taate jechaadha tartiiba qabdi malee wanni hin taane hin jiru ni agarra jechaa ifa baati kanaaf jarjaruun baay'ee barbaachisaa miti lola sabni keenya ga'ee guddaa taphataa jira ammas yeroo duris biyyattiin tun Itoophiyaan kun kan dhaabatte dhiiga ilmaan Oromootiin dhiiga saba kanaatiin hardhas dhiiga saba kanaa dhangalaasutti jiran garuu injifannoon kan dhiiga ofiitti dhangalaasu saba Oromooti irra heddumminaan parsantiin hedduu waan jiruuf jechaadha garuu injifannoon kan galaa jiru saba biraatiif maaliif akka ta'e hin beekne sabni keenya maaf bakkuma isan galchinetti xilliq jedhee dhiiga ofii dhangalaase yoo kireeditii ittiin arganne yoo vaaliyuu namni siin kennine yoo galata siif hin kennine yoo galatoomaa siif hin jenne kanaaf iddoo Oromoon yeroo mammaaksu ilmaa fi qabeenya bakka hin galletti hin kennani jedhu nuti dhiiga keenya bakka nuuf galanni hin qabnetti bakka nuuf kabaja hin qabnetti bakka nuuf maalummaa keenyaaf hin quunninetti dhiiga keenya dhangalaasuun maaf barbaachisa hanga yoomitti dhiigni saba kanaa bakkuma hin taanetti akka bishaanii dhangala'a bishaanuu haalaan ala iddoo hin barbaachifnetti bakka hin barbaachifnetti safuudha jedhan hin dhangalaasu dhiigni saba kanaa safuu bira dabree jira safuu wanni jedhamu hin jiru akkuma argitan waa hedduutu deemutu jira naannoo Amaaraatitti nama miliyoona jala dhiyaatu Oromoo Amaara keessa jiraatuu fi Amaarri Walloo keessa jiraatan hedduu miidhamaa jiru nama miliyoona jalatti dhiyaatutu ala jira yeroo kana baqatee ala jira kana hunda kan dalage juntaadha juntaa fixuudhaaf juntaa lafarraa xuruuruudhaaf Dr. Abiyyiin dirree waraanaa deemuun barbaachisaadha maaliif barbaachise tapha siyaasa kana booda maaltu jira maaltu isa dhiibutti jira Dr. Abiyyiin namoota naannoo hundarraa hangana kuma 10 kuma 20 fidaa yoo jedhee ajaja dabarse dirqamatti gurra qabanii fidan jechaadha inni loluummaan barbaachise achi taa'ee biyyattii hoogganaa wanta gaarii wanta biyyaaf malu dabarsuu osoo danda'u anatu isiniif lola anatu juntaa isinirraa kararraa qaba jedhee gara lolaatti deemuun maaf barbaachise kun uftuummaadha moo dhuguma dandeettiin inni lola keessatti qabu kana hunda naaf hin galle jechaadha
hayyoonni akkuma jedhe hayyoonni garagaraa yaada garagaraa kaasutti jiru yaadni namuu akkuma bifni kenna amalli kenna garagara ta'e yaada garagaraa qabna akka yaada kiyyatti gaa ani uftuulummaa fi yookaan akka hayyoonni biraa jedhanitti kanaan sababee saniin sababee biyyarraa baqachuudhaaf yookaan haala tokko mijeeffachuudhaaf wanni jedhamu jira garuu namootatu hamilee itti ta'ee isa bakka kanarraa dhiibutti jira ati jegna ati goota dhaqiitii akkas godhi onnee sabaa keessa seeni onnee ummataa keessa seeni kana booda yeroo dheeraadhaaf umrii dheeraadhaaf biyya tana bulchuu dandeetta kanaaf dandeettii qabdu kanatti fayyadamii biyya kana baraari biyya kana akkas godhi biyyattii kuftee jirti biyya kaasi jedhanii duuba taa'anii gara waraanaatti erguutti jiru jechuudha. Tarii waraana kana deemee injifannoos godhee yoo deebi'e iddoon isaa kan qabame kun gadhiifamaa fi kabajaadhaan namni jalaa ka'ee galatoomi baga loltee biyya nagaa goote baga nagaan deebite baga lubbuun kee deebite jedhanii kabajni godhamee fi kursii isaa yookaan teessoo isaa gadhiifamaa fi wanni jedhamu shakkii na keessatti uumee jira. Maaliif ummanni angoo qabachuudhaaf lubbuu fi dabarsa malee angoo akkuma safaataatitti fuudhee namaaf kennu hin jiru. Keessattuu Afrikaa keessa, keessattuu gaanfa Afrikaa keessa, keessattuu Itoophiyaa fi Eertiraa keessa taphni akkanaa ni jira. Tole yeroo muummichi ministeeraa kenna Dr. Abiyyiin NUS amma doktorummaan irraa ka'ee Koloneel Aliyyi Abiyyi Ahmad jedhamee yaamamutti jira. Maqaa doktorummaa oradii irraa mulqamee jira jechuudha. Akkuma inni nan lola jedhee ka'e kanatti hooggantoonni naannoo Tigraayoo ciisanii ilaalu. Wanta inni jedhee dhufe kana callisaniituma taa'anii amiin jedhanii fudhatu. Wanta jedhu laaluun barbaachisaadha. Yeroo jalqabaatiif wanta nama ajaa'ibu naannoo yeroo juntaan naannoo Itoophiyaa keessa naannoo tokko seente jedhame Dr. Abiyyiin nama juntaa naannoo jirtu nama juntaa ta'e naannoo isaan jiran nu tokkome nuuf eere miliyoona 10 ni kennina badhaasani jedhee ture. Haaluma wal fakkaatuun yeroo ammaa qoosaa ajaa'ibaa qoosuutti jiran warri juntaadha jechaadha. Abiyyi ni duula jedhee jira naannoo Abiyyi itti duule namni nuuf eere miliyoona 11 ni badhaasne jechuutti jiranii gaa qoosaa dhala akkanumatti walitti taphachuu jiranii waa'ee biyyattii tanaa dubbachuun waan baay'ee nama rakkisu. Homa hundaafuu hundi keessanuu warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan chaanala kana subscribe godhaa share gochuudhaan chaanala kana naaf guddisaa asirratti oduulee garagaraa wanta ajaa'ibsiisoo ta'an isiniif dabarsuudhaaf qophiidha. Wanta na wajjin turtaniif hedduu galatooma yeroo gaarii qabaadhaa. Viidiyoo biraatiin walitti deebina. Bye bye.